Sayyi'aatikum, hamtuu teessan. Wala udkilannakum, kaniin isin seensisuufu, isiniin seensisa. Akkam? Jannaatin, jannata, tajrii, yaatu, min tahtiha al anhaaru, qallaalee isii jala laggeen yaatu kanaan isin seensisa. Akkam? Faman kafara, namni dide, kafara, dide, i'iyyo kanije, ba'da zaalika, ahaddii tana booda, ahaddii Rabbiin seensise godhe sana, ahaddii tana booda kafre, minkum, isinirraa ahaddii tana booda kafre, faqad dalla, dhuga jallatee jira, sawaa'a sabiil, karaa wal qixaa, karaa wal qixaa ka Rabbiin nama geessu sanirraa jallatee jira. Yaa karaa wal qixaa bu'ii fi ce'ii hin qabne, tulluu fi gadoo kan qabne, ka wal qixaa sanirraa jallatee jira haya. Faman kafara, namni kafre, ba'da zaalika, ahaddii tana booda, ahaddii Rabbiin dhaqe tana booda ka kafre, iyyo ka je'ee, minkum, isinirraa, faqad dalla, dhuga jallatee jira, sawaa'a sabiil, karaa wal qixaarraa jallatee jira. Yaa karaa wal qixaa ka bu'ii ce'ii hin qabne, sududaan Rabbiin nama geessu sanirraa jallatee jira jennee ahaddii isaan gooneeya. Laalgaa ummata kana ahaddii sana bakkaan gahan seete. Hogguu ganda san gahan jaanii, yaa Muusaa jaanii, izhab anta wa rabbuka faqaatilaa jaanii, dandeenyuti. Inna fiihaa qawman jabbaariin jedhan, ummata jajjabaa humna qabu tokko jira. Ummanni yoo jedheen akka qabee adda nu cabsaa nuti duullu jedhan. Misira irraayis ba'anii eessa deeman? Karaa naannoo biyya isaanii san deeman. Anaa isin hojii jiran jedhee Rabbiin, salaatuma salaataa, zakaa kannadhaa, khayruma dalagaa, ana jambak hin jenneen Rabbi. Hogguu bakka san dhiqan hin dandeenyu jedhamu. Inna fiihaa qawman lan nadkhulahaa maadaamu, waan jirri sana achi jiru nuti numa dhumna malee hin seennu jedhan. Maal jennaan, ummanni takkitti akka laqaaqee nu caccabsaaya. Inna fiihaa qawman jabbaariin, ummata jajjabaa jira jedhanii bara. Hin dandeenyu, nuti hin qabnu. Izhab anta wa rabbuka faqaatila. Deemee sii fi Rabbii itti if laalii jedhaniin Muusa. Yoo sii fi Rabbii irraa haftan ummata kana gaafas duullaa jedhaniin. Fabimaa naqdiihim miisaaqahum. Fabimaa naqdiihim, sababaa diiganiif jecha, miisaaqahum, ahaddii isaanii diiganii jecha. Ahaddii diiganii jecha. Izhab anta wa rabbuka faqaatilaa jedhanii diigan haa. Sababaa ahaddii isaanii diiganiif jecha, la'annaahum, isaan abaarreeya. Rahmata kiyyarraa isaan fageessineeya. Waja'alnaa quluubahum, ni goone qalbii isaanii, qaasiya, goyduudha gooneya, goyduu ta iimaanaa hin jiine, ta sodaa Rabbiin fudhan, ta kitaabni waa takka irraa hin tarre, ta iimaanni waa takka irraa hin tarre, dhakaa calalaqaa bishaan irra ganna qabe san goone qalbii isaanii. Maaliif? Sababuma diinii isaaniitiif haa. Mee Rabbiin deem ganda san dhaqi, anaa si hojii jirachuun nirkatta, hangana nirkatta. Numatti niftaa barati. Numatti niftaa, Rabbumaatu si naqasila. Fabimaa naqdiihim miisaaqahum, sababaa hin agarree diiganii jecha, ahaddii isaanii san diiganii jecha, ahaddii kalee ganama Rabbii hojii kaayatan sababaa diiganii jecha, la'annaahum, isaan abaarreeya, abaarree rahmata kiyyarraa isaan fageessine, bakka diinirraa, bakka amantiirraa fageessine. Abaarsa jechuun mooraa islaamaatirraa Rabbi si ari'uudha. Naannoo amantii, naannoo sodaa Rabbii qabdu, bakka Rabbi itti harkatan kanarraa darbamu. Feetu fooqiilee ni harkatta, fooqii kana harkachuu ni harkatta, yoo feete maallaqaas ni harkatta beeki, garuu immoo bakka iimaanaatiif kanarraa si darbe jechuudha. La'annaahum, isaan abaarreeya, abaarre, rahmatarraa isaan fageesse, diinirraa isaan fageesse. Waja'alnaa, ni goone, quluubahum, qalbii isaanii, qaasiyatan, goyduudha goone, goggoyduu ta iimaanni waa takka irraa hin tarre. Yuharrifuuna alkalima, jecha jijjiiran, an mawaadi'ihi, bakka isaatirraa jecha jijjiiraniya, jecha jijjiiran bakka isaatirraa. Bakka Rabbiin nama zinaa wali godhe ajjeesaa jedhu san ni jijjiiranii kabiroo kaayan. Ka biroo kaayan. Ka ifii fadhan kaayan. Maal kaayan? Wal dhallee halaalifaa jaanii kaayatan. Tawraata keessa wal dhalli halaalifaa jaanii kaayatan. Laysa alaynaa fil ummiyyiina sabiilun jaan. Horii wallaalaa nyaachuun keessatti hin zigaalamnu jaan. Rabbii horii wallaalaadhaa namicha hizaaba hin beekne, hizaabee kannee fuudhuu hin beekne, wallaalaa ga'u godhaa nyaadhaa nun jee. Namicha diin isaanii hin qaban, namicha nama diin isaanii hin qabne, nama alaa alagaa horii isaanii nyaatan. Jijjiiranii beeka keessi ribaan Tooraat keessi ribaan ribumaa beeka. Akkasuma akkasii miti. Kazinaa godhee ajjeechaan akkuma keenyaa jira beeka. Akkasii jijjiirratan. Ayata rajmii san kaasan. Ayata rajmii san bakka ayata rajmii san maal godhan seete? Ganda keessa deemanii harreerra kaayanii, qilee fuula dibanii, namicha zinaa godhe fi namtichi zinaa godhe fuula duudu akka walitti deebisanii, harreerra isa achi garagali jaanii, isa kaalas garagali jaaniini, akkasitti xiqqoo magaalaa keessa oofanii firraa dhiisan. Malee hin gatan, hin ajjeesan. Bakka aayataa wal dhala immoo wal dhalli nu halaalii jaan. Eenyu jidduu keenyatti haraami malee wal dhalli nama waa takka hin beekne wallaalaan yoo nyaanne somaa hin qabnu jaan. Laysa aleynaa fil ummiyyiina sabiilu. Ayyaanni ijoo tokko suuraa Imraan keessa hin jiru. Horii wallaalaa yoo nyaanne hin zigaalamnu yaa. Namicha isaa hin beekne hin jiru amma. Sumaa qotee buluma keenya kana jira ka isaa hin beekne. Akkasuma nyaachaan ture duuba qotee bulaa keenyas. Numa jira bara asii dhufee jira meetaa malee isin. Akkas jechuudha. Laali abboleessoo, yuharrifuuna ni jijjiiran, yuharrifuuna alkalima jecha jijjiiran, jecha Rabbi an mawaadi'ii bakka isaatirraa jijjiiran, iddoo isaatirraa jijjiiranii, kun qoree qaba, shalfaa qaba jedhanii ka ifii kaayan fadhan san kaayyatan. Ribaan halaalifaa jedhan. Ummata Madiinaa kana dhukke irraa kaasanii bara ummata Madiinaa kana dachii isaanii laal, wal dhalaan dhukke irraa kaasanii, warra biyyaa kana dachii cufa, mana cufa irraa fudhatanii bara. Wallaalaa miti warri Madiinaa, Arabaami Awsii fi Khazrajjiin kitaaba beeka. Aliif ni ciisamanii dhaabbataan beeku. Kun beekaadhaami dhufee asi gale, ganda kana gale. Ganda kana gosa lama gurguddoo jira, gosa Awsii fi Khazrajjaan kana jala mataa qabatee gosa gurguddoo sana jala galan. Namni gosa gurguddoo jala jiru eenyu tuqa? Garuu immoo beekaadha. Warra Madiinaa sanirra isaantu waa beeka. Quraana jallifatan, haa jallifatan, kan jallifatan. Aboo, waaqeffataa Arabaa kanarraa hiikkannu. Laysa aleynaa fil ummiyyiina, waaqeffataa yoo nyaanne zigaal hin qabnu yaa Rabbi. Waaqeffataa irratti wallaalaa, ummiyyiina jechuun akka dhalatee jiru waaqeffatan beektu. Waaqeffataa kana nyaachuun hiikkachuun nama hin dileessu jaal. Akkasi dachii Arabaa tana akka jirti harka Yahudii seentee bara. Manni babbareedaa Arabaa kun harka Yahudii seenee bara. Namni hawaa beeku kun hamaadha bara. Wallaalaa waa takka hin godhu, wallaalaan hin beeku bara. Wallaalaan akkatti sirraa hiikkatu hin beeku bara. Wanni Muhammad jibbaniif maal beektaa? Wanni Muhammad jibbaniif waan nuti hin agarre ribaadhaan wal dhalaan keenya godhanne kana, ummata ceekuu isaaniirra nyaanne kana nu harkaa fuudhaa jira. Kitaaba samiitiin deema. Kitaabni samiidhaa waan kana akkan hayyamne beekan. Kam? Kitaabni samiidhaa dhalaan dachii namaa guurachuu, dhalaan fooqii namaa guurachuu kan. Carataa seera godhanii በሊዝ ሼት በሊዝ ተሽጧል፣ በሊዝ ሊዝ። Mataa keessa deemta sii naggaadii amata 5 dura millionaire, arrammoo caattaraa keessa akka deddeemta. Ni beeka Muhammad waan tana nu harkaa fuudhee abbaaf deebisaa jira. Abbaaf deebisaa, karaa malee akka nyaanne ni beeka. Qee wallu jaa Muhammadu baqanaa ni beeka, waan godhan beekanii ni beekan, isaan ni beekan beeka. Yaa abbalee lalaan, yuharrifuuna alkalima jecha ni jijjiiran, an mawaadi'ihi bakka isaatirraa jijjiiran, jecha Rabbii kafadhan kaasanii kafadhan kaayatan. Wanasuu ni irraanfatan. Maal irraanfatanii beektaa? Hazzan qooda. Mimmaa zukkiruu bihi, qooda waan ittiin gorfamanii san irraanfatanii'a. Qoodni wanni ittiin gorfamanii Tawraatimi, Tawraa san kasaanii ta'uudha irraanfatanii'a. Carraa kana arkachuudha irraanfatan. Rabbiin carraa kitaaba sii kennuudha. Shanyii teetitti Rabbiin kitaaba kennuun carraan kanaa ol ni jira sila. Carraa kitaabaa sannii irraanfatanii maalleenii irraa mul'ate duraa mul'ate jee. Callaa qofaa duraa mul'ate jee Rabbiin. Wanni isaanii mul'ate maal? Qoonqoo nama dhawachuu san qofa irraa mul'ate jedhan. Wanasuuni irraanfatan jee. Hazzan qooda mimmaa zukkiruu bihi ittiin gorfamanii san. Qooda waan ittiin gorfamanii san Tawraatimi qooda san irraanfatanii amma. Hiree kitaaba samiidhaa, hiree Rabbiin kitaaba samiidhaa lammii teetiif kennuun, carraa kitaaba samiidhaa ganda keetiif kennuun kuni carraa laafaadhaa kun. Hiree laaftuudha. Kanaan irraanfataniyaa, kana irraanfataniyaa. Maaltu irraa mul'ate? Maallaqa qofa laalan isaan. Namarraa hiikkachuu san qofa laalan malee nuti Rabbiin nama keessaa kitaabaan nu filee, hawaasni nu hin jiru, addunyaan nu hin jirtu yeroo san. Addunyaa tana keessaa ganda kanatti Rabbiin Tawraat kennu jechuun carraa lafaadha kun sila. San dagatan jaabar, qooda san dagatanii Rabbiin. Akkas namni gizee maallaqaaf deemu wanasuuni irraanfatan hazzan qooda mimmaa zukkiruu bii ittiin gorfamanii san Tawraati. Wanni isaan ittiin gorfatan Tawraati mi? Qooda san irraanfatanii Tawraat guddaa san ya Tawraat baalabeet abbaa Tawraat ta'uu san irraanfatanii Tawraat jechuun eessa baataadha? Abbaa kanaa ta'uudha irraanfatan. Wanni duraa mul'atu maali? Maallaqa qofa jechuudha. Walaa tazaalu, waa hin deemtu yaa Muhammad ati, taxxali'u, millachuu irraa waan deemtu, alaa khaa'inatin minhum, khaa'inummaa isaanii irratti millachuu irraa waan deemtu. Yaa arraas khaa'inummaa takka irratti agarta Muhammad, boruus khaa'inummaa takka irratti agarta, iftaanis baatii dhufuus khaa'inummaa isaanii akka nama millachuu irraa hin deemtu. Yaa ati ni agartaa, maaliin si himaa Muhammad, jarri khaa'inummaa heddummaataa, yaa jarri waa ganuu kana heddummaataa, atuu khaa'inummaa isaanii tana arkuurraa waan deemtu, boruus ni agarta, iftaanis ni millatta, iftaan akka nama millachaa ol taatu ni garta. Haatee ni bareeddi jennaan karaa kana dhufe jirti jaani, atuu ni agartaa yaa Muhammad. Walaa tazaalu, waan deemtu yaa Muhammad, taxxali'u, millachuurraa waan deemtu, alaa khaa'inatin minhum, khaa'inummaa isaanii irratti millachuurraa waan deemtu. Yaa borus khaa'inummaa takka irratti agarta, iftaanis irratti agarta, baatii dhufuus irratti agarta, akkanuma khaa'inummaa isaanii irratti millachuurraa waa hin deemtu yaa illaa qaliilan minhum, nama xiqqoo isaanirraa tahe malee, sanuu ka islaamee gama islaamummaa dhufe san malee akka jiru kaa'inaa jarri. Atilleen kaa'inummaa tana arkaatuma ol taayaa, guyyuu arkaatuma ol taayaa. Lagartee Rabbi bar uumee akkana waa siin hin jiru bar. Uumee akkana siin jaa Rabbi. Kijiba sirra kaaya Rabbi. Abda sayyoo. Obboleessu. Uummanni kun bar addunyaa isaanii maraachuu jira maree. Addunyaa akkam maraatte jedhee eenyu maraachee beektaa? Addunyaan bar maraatte, jara kanaan maraache. Jara kanaan maraache. Nama Rabbi gane ati amantaa itti fee amantaa sira. Nama Rabbi gane. Walaa tazaalu, waan deemtu yaa Muhammad, taxali'u, millachuurraa, alaa khaa'inatin minhu, khaa'inummaa isaanii irratti millachuurraa waan deemtu. Yaa boruus khaa'inummaa isaanii, iftaanis akkanuma khaa'inummaa isaanii millatte, guyyuu akkanuma khaa'inummaa isaanii millachuurraa waan deemtu, illaa qaliilan minhum, nama xiqqoo isaan irraa ta'e malee, sanuu islaame xiqqoo san. Eenyu? Abdallah ibnu Salaam fa'a islaamawoon, Zaydi ibnu San'aa fa'a islaamawoon, nama xiqqoo takka malee, sanuu islaameyaa. Fa'afu anhum, irra kutiif yaa Muhammad, wasfah, dhiifama godhiif, ittiin jarjarin hanga yeroon geessu. Gaafa nuti boortaa kaa isiin jechuun dhufa, gaafa jara kana dhukkee irraa kaasin isiin jechuun dhufa, amma immoo irra kutiifiya. Yeroo jirami, yeroo jira bar. Gaafa akkaa gara qaban meeqaa lolan jedhan? Sagaliin lolaniya. Gaafa akkaa gara hin qabne immoo sagalee bareedduun lolanii hin jenne, akkasii bar. Kanaafuu ififuu inni qubatee isaanirra jira, ganda san jira, akkasii miti. Namni ka si dura ganda jiru kanaatu si dura diidda hidhatee jira. Akkasiimi? Tanaafuu yeroo ni dhufa. Tanaafuu fa'afu anhum, irra kutiif, asii fifuu ganda sani keessummaadha. Egaa jara kana waxala yoo jee baramma jarri waa cufa bishigii qaba. Akkasiimi? Irra kutiif, wasfah, dhiifama godhiif, yeroo ni dhufa hanga guyyaan geessu, hanga itti guutamtu. Ganaa gosa sadeen tanaa ari'uu jiraata warra nabiin. Ganaa gosa sadeen tana cufa ari'uu jiraata. Banii Qureezaas ganaa ari'a biyyarra cinaa fixee cinaa ari'a. Banii Qaynuqaa'is, Banii Nadiiris godaansisuuf jiraata ganaa. Gaafa yeroon nabi rabbiin itti ka'u jechuun yukhribuuna buyuutahum bi'aydihim wa aydil mu'miniin jenne ganaa bar godaansisuu jiraata. Garuu immoo hanga yeroon san geessu fa'afu anhum, irra kutiif, wasfah, dhiifama godhiif. Yeroon guyyaan nama dhufaami, guyyaan dhufa jechuudha. Inna Allaha, rabbiin, yuhibbul muhsiniina, warra tola nama irratti oolu ni jaalata. Haya, tolumatti ooli ati Muhammad, gama keetiin qoreen isaan hin dirin. Inna Allaha, rabbii, yuhibbul muhsiniin, warra tola oolu, warra tola nama irratti oolu ni jaalata rabbiin. Laal gaammas Nasaaraanis sifuma jara kanaa qaban ilaal ammas. Amma Yahudii dubbateemi, Nasaaraanis sifuma isaanii qaban ilaal. ومن الذين قالوا, ammallee warreen ja'an, إنا نصارى, nuti nasaaraadha ifiin ja'an. Nasaaraa jechuun maal jennu ta'a? Warra diin rabbiitiif tumsu jechuu nuti. Warra amantiidhaaf tumsu jechuu isaaniiti. ومن الذين, warreen, قالوا, ifiin ja'an, إنا نصارى, nuti nasaaraa ifiin ja'an. Kanarraayis أخذنا, ni qabne, ميثاقهم, ahaddii irraa qabne, ahaddii irraa qabne. Kanas ahaddii akka haqa dalagan, akka diin islaa diinitti dalagan, akka injiilitti dalagan gartee. فنسوا je, kunis ni irraanfate. Laal, kunis kanuma kaan deeme. فنسوا, ni irraanfatan, حظا, qooda, مما ذكروا به, ittiin gorfamanii san, qooda san ni irraanfatanii'a. Carraa rabbiin injiil isaanii kannu san, hawaasa meeqa keessaa rabbiin injiil isaanii kannu san, carraa san irraanfatanii'a, qooda san firratti irraanfatanii'a. Harreen faayan faayan beeytu jedhan sareen gartee. Amma kunis kanuma kaan deeme laal. فنسوا, ni irraanfatan, حظا, qooda, مما ذكروا به, ittiin gorfamanii san irraanfatanii'a. فأغرينا laa, kanaafis qooda isaa asumarra kafaleef rabbi kan qalbii goggoysine hin jenne, qalbii goggoysine hin jenne. Kanammoo فأغرينا, ni kaafne, بينهم العداوة, jidduu isaaniitti xilaatummaadha kaafneya, والبغضاء, jibbaadha kaafne jidduu isaaniitti, إلى يوم القيامة, hanga qiyaamaan dhaabbatutti. Walin feetu, walin fedhu, nasaaraantu walin feetu, walin feetu, wal fixanii addunyaa tanarratti. Beeki, diinuma tokko isaanii, الكفر ملة واحدة, akkasimi millaa takka, diinuma takkaami, garuu ma'abada adda addaa qaban. Beeta kahanii, mana kahaniidha, mana ibaadaa adda addaa qaban, waliin fadhan, mallattoo mallayyoo adda addaa qaban, wal fixan. Lola addunyaa takkaffaa nama miiliyoona 21 isaanumaa is wal fixe. Lola addunyaa lammaffaadhaa miiliyoona 50, nama miiliyoona 50 fixan. Isaanumaa wal fixe akkatti, isaanumaa bira ifamaa kan. Ammallee nuclear bombii tolfatanillee, cufti isaanii ammallee nuclear bombii ከባድ መሳሪያ tolfatanii akka wal eegu jiran. Ammallee kichi ati tolfatin, anaa tolfata, ati tolfata, ammallee akkasi jiran ilan ga qiyaamaan dhaabbattu jedhaan. Ani hin jennee bar, quraanaa jedhaan. فأغرينا, ee isaanii kitaaba taphateemi, qooda carraa kitaaba san hashewaatti naqanii. Ee فأغرينا, ni kaafne, بينهم العداوة, jidduu isaaniitti xilaatummaadha kaafneya, jidduu jara warra nasaaraa fi hinjookan, والبغضاء, jibbaadha isaan jidduu kaafne, إلى يوم القيامة, hanga qiyaamaan dhaabbattu. Mee alama kana mulaalme, kunis ከባድ መሳሪያ tolfate, kunis tolfate, kunis tolfate, kaaniin immoo hin tolfatin waliin jaanii, nu bichaa qaba jaanii. Islaamni kana keessa hin jiru, keessa hin jiru. Islaamni ifumaa bakka wal qabanii jiran. Amma rabbumaan jenne kanamma qab wal qabanii kitti. Mee tolfadhu, ati tolfattee kakuurii hasan kije, kakuurii hasan. Maa salphatta jaaniin gijee. Yaa wayya anaa kuuriyaa anaa biyya baxxaqqee xiqqoo tanaa kaniin kabbaad massaaraa salphadhe. Unkaan lazii adarrase naan jechuu qabdan malee. Agabdanii qonqoo meeqa dhiiftanii waan kana tolfattanii. Baga rabbi asiin si ga'e nuun jechuu qabdan malee nurraa fuudhuu qabdanii jee. Gartee ma akka wal fixaa jiran gaa jarri laal. Sababaan kun maal? Sababaa wanasuu hazzan mimmaa zukkiruu bihi. Isinis akkasuma gaafa qooda quraanaa kana irraanfattan qaab gootanii wal eeggattan isinis kanumaa beek asirratti qonfasarin islaamni laal gizee diin irraa deebi'e amantii irraa deebi'e akka jiru laal Yaman akka jirtu laal Suuriyaa akka jirtu laal Iraaq akka jirtu laal. Hiraataa faxara wal godhatanii jechuudha. Akkas jechuudha. Islaamnis qoodni isaa kanuma gizee diina dhiise kanuma innis asii waan irratti hin fassarin laal. Garuu isaan laal fa'agreynaa ni kaafne beeynahumul adaawwata jidduu isaaniitti xilaatummaa kaafne wal bagdaa jibbaa ilaa yooma hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Diin isaanii tokko Beetakaanii adda addaa qaban, bakka ibaadaa adda addaa qaban waliin fadhan. Waliin fadhan. Wasoofa yunabbi'uhumullah. Rabbi waliidha isaanii odeessuu jiraata. Bimaa kaanuu yasna'uun waan isaan dalagaa turan addunyaa irratti ganaa isaanii odeessuu jiraataa. Taarika isaanii, taarika fokkotaa, taarika hamaa, sharrii sharrii addunyaa gadaachise san ganaa isaanii odeessuu jiraataa Rabbi. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname, yaa warra Rabbi, yaa warra kitaaba dalage hin jiru, warra hin jiru Rabbi dalage hin jiru. Maaliif dalagan? Sila yoomti dalagan? Warra kanname ma jaabar kannamee san booda amaanaa nyaatan khalaas. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname. Eenyu baana? Yahudaa Nasaaraa baana, lachuu baana. Amma reefu adda adda dubbatee mimma amma cufa isaanii baana. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname, qad jaa'akum dhugatti isinit dhufee jira, rasuulunaa ergamaan keenya, yubayyinu lakum isiniif ifa galchuu isinit dhufeeya, isiniif ifa galchuudhaaf, kasiiran mimmaa kuntum tukfuuna irra hedduu waan isin dhoysitan isiniif mul'isu, isiniif adda baasuu dhufeeya, irra hedduu waan isin dhoysitan. Akkan agarree sifa Muhammad faa ta kitaaba keessan keessa dhoysitan, maqaa Muhammad faa ka kitaaba keessa jiru ka isin takkaa hawaasatti babbaatanii hin himin san hin agarree san ifa isinii galchuudhaaf nabiyyiin keenya Muhammad isinit dhufeeya. Fakkeenyaaf Tawraatii fi Injiil Muhammad ni dhufa jee hin dubbanne. Hogguu dhufe wanni isaan dhoysan san ifa baatee hin baane. Sifuma quraanni isaanii jee sanitti hogguu sifa sanin dhufe Muhammad, wanni isaan dhoysan san mul'atte moo mul'an? Saniif nabi isinii erginee jeen, waan isin dhoysitan san adda baasuudhaaf isinii erginee. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kannam, qad jaa'akum dhugatti isin dhufee jira, rasuulunaa ergamaan keenya, yubayyinu lakum ka isinii galchu, kasiiran hirra hedduu, mimmaa kuntum tukfuuna waan isin dhoysaa turtan, min alkitaabi kitaaba keessan keessa dhoysitan, sifa Muhammadii fi maqaa isaatii fi mallayyoo isaa ta isin dhoysan san isiniif adda baasuuf dhufee ergamaan keenya. Hogguu inni dhufe wanni isaan dhoysan san ifa baatee ifa hin baane. Isaan duraan hin himne bara, hin himne, dhoysanii. Garuu hogguu inni dhufe wanni isaan dhoysan san baatee hin baane. Akkasitti san isinii adda baasuu dhufneeya. Saniif isin erginee nabii. Ammallee waya'afu, ammallee wanni nabii kana ergineef waya'afu akka lakkisu, an kasiirin hedduu waan isin dhoysitanis akka isinii lakkisuufiya. Maaliif hanga ragaadhaa, hanga ragaa ergamaa ta'uusaa san hanga san eega isinin mul'ise, waya'afu immoo ni dhiisa, an kasiirin irra hedduu waan isin dhoysitanii isinirraa lakkisuufi ergameeya. Akka isin hin qaanye isiniif jecha, akka fadiihaa isin hin dhaabneef jecha. Yoo amma waan isaan dhoysan guututti as baase Muhammad, qaanyamoon hin qaanyoon. Laakiin hanga ragaa isaatiif, hanga inni nabii ta'uudhaafii fi nabii quxisuu ta'uudhaa san, ragaa hanga ta'u san, hanga san baase, kitaaba isaanii keessaa baase. Akkasii akkasii miti. Hanga biroo immoo isaan qaanyeessitee ni dhiise jechuudha. Hanga biroo ni dhiise jechuudha. Maaliif jennaanu, maaliif qaanyeessita? Maaliif qaanyeessite? Akkasii jechuudha. Garteemma ويعفو kalakkisu, nabiyichi kun kalakkisu عن كثير irra hedduu waan isin dhoysanii kalakkisu, akka hin qaanyeenneef. Garuu immoo irra hedduu waan isin dhoysaniitis ni baasa, ni mul'isa. Akkasuma irra hedduu waan isin dhoysaniis kalakkisu, hanga isaaf hin agarre ragaadhaa, hanga isaaf ragaasan hin agarre ni mul'isa, hanga kaan immoo qaanyee sun maal gooti jee kalakkisu jechuudha. قد جاءكم من الله. Laal, wani nama ajaa'ibsu bar, jarri kun himuu turan, jarri kun himuu turan. Maal himuu turan? Madiinaa tanatti wanni galleef nuti Muhammad ergamuu jiraataa, nabiyyii quxusu ergamuu jiraataa. Hogguu himan san maal jedhanii himan seete? Kasaanii isaan kasaanii isaan gosa isaanii isaan Awsii fi Khazrajitti gosa galaniimi akka jaaniin, Asrii fi Asii, Awsii fi Khazraj shanaan akka jaaniin, gaafa inni ergamee nuti isaa hojii taaneeti نقتلكم قتل أو قتل عاد وإرم jaaniin, akka Iramii fi akka warra Aaditti isin ajjeefnaa jaaniin isaa hojii taanee. Nabiyyii kana nuti dura cinaa dhaabbataa, nabiyyii keenya kitaaba keenyaa dubbataa jedhan. Waaqeffataan Arabaa wayii waa takka beeka. Nabiin kun maan ergamin? Makka keessaa gizee ergame dhaqanii dura namatti amanuu ta'an. Aboo, gurbaan keenyaa mi? Ee. Arabaa mi? Jarri gandatti guyyuu akkas nu dhaadatu san Arabaa mitii mi? Ee. Duba jarri san nurratti aananii gurbaan keenyaa jedhanii sitti amanne jedhaniin. Akkasit dhufan. Gizee dhufan, Nabi Muhammadis Madiinaa gale. Gizee gale, jaruma isatti amane san, Makka dhaqeetti amane sanitu caayaa bal'isee Muhammad simate, asitti Madiina simate. Hogguu akka ilaalan, jarri Yahudii kun kunoo gosa birooti, gosa birooti, nuti hin agarre jedhan. Takka kanaa miti, takkaa sin agarre, takkaa kitaaba keenya keessa hin agarre, hin dhageenye jedhan. Maaliif jennaan, gosa birootti ta'e jechuudha. وكانوا يستفتحون على الذين كفروا. Itti dhaaddachuu turan jeebar, warra kafree Awsii fi Khazraj kanarratti dhaadachuu turan. Ganaa nabiin akkanaa Makkarraa Madiinaa galee asitti gizee dhufe, isaa wajji taaneen nuti isin kana dhukkee isinirraa kaafnaa ja'aniit jara Madiinaa kana Awsii fi Khazrajitti dhaadachuu turan jechuudha. Awsii fi Khazraj kun waaqeffataa wayii waa takka beeka, wayii diin qaree Araba. Nabi Muhammadii kophaa Makka keessa jiru kana nama isatti amanu dhabe kan ka Arabni cufti waan Qureeshiin diddee akkam goonaa nuti, abbootiin isaanii diddee jedhu kana, jarri torba, jara torba moo kanamaatti hin amanin. Jaruma torbeen saniin kabiroo heddummaatanii booda Madiinatti hin galchine isaa. Gizee galchan, hay, jarri silaa kunoo wajji taanee isin cafeene jeen san hadura Muhammaditti amanate. Jarri san ee Araba, gurbaan keenya nurratti aanan jaanii, jarri silaa odeeffannoo kana kanne. Arabni kun wayi qaree nabummaa nu dhufuu odeeffannoo eenyurraa fudhatan? Amma jarri kun jaruma kanarraa fudhateemi. Jarri silaa hin agarree odeeffannoo tana kanne, Muhammadii ergamaa jee kanne san, hogguu inni Araba ta'uu beekan, hin beeynunti, kanaa miti, kitaaba keenya agarre san hin agarre jaan. Hatta abbaan Sufiyaan, Nabi Muhammad eega godaanse صلى الله عليه وسلم, eega Nabi Muhammad faa godaansisanii Islaama kana cafaqanii Makka keessatti horii isaanii zarafanii ari'an booda, abbaan Sufiyaan faan of keessa deebi'an. Yaa gurbaa kana obboleessa keenya hojii dhalanne, ilma keenya itti roorrifne, wasanatti baanee hedduu miinee jaanka biyyarraa ariinee. Nama isa jala deemu cufa akkas goonee biyya namaa keessa jiraati. Hayyee, gurbaan kun waa qabaachuun oolu. Mee kaaneeti Yahudaa tana, warra kitaaba kanname kana gaafannee dheeynee, kitaaba isa keessa ni jira Muhammad kun? Yoo ni jira nun jaan, biyya deebifnaa, Ka'abaa tana harka kaninaa, harka keenyatti jala deemnaa jaan. Dhaqanii Ka'ab ibnu Ashraf gaafatan. Guddaa Yahudiidha. Abbaan Sufyaan dhaqee gaafate. Guddaa Yahudiidha. Aboo, gurbaa kana gaa kuna wasana itti dabarre, gaa lolli nu jidduu dhaabbachuu dide, dhiibnee dhiibne nuti qarreerraan isa geenye, biyya cufarraa ariine, sababa isaatti gaa waa meeqa balleessine. Amma gaa xiqqoo nu dhogaamee, keenya gurbaan kun ilma keenya nu keessaan dhalate. Mee yoo dhugumatti wanni inni matun ta Rabbii taate, isintuu kitaabaan deema, kitaaba keessan keessa nabiin tokko kaganaa dhufu, nabiin duraa keessa dura jiru numa dubbata, mee mallattoo isaa takkallee taatu ni jira kitaaba keenya naa hima jennaan, hin jiru, hin jiru jedhaniin. Hin jiru jedhan. Hay, silaa jiraatee dila isin achi ariitanii nama isa yoo deemu cafeexanii biirraa silaa calisanii jennaayi, nuufi isin walitti dambanyaadha, walitti akka nuufi isin hin jiru jedhaniin. Hogguu jedhan, jarri san daranuu jabeessuu eegale jarri san. Garri amma akkasitti kana cufa dhoysan jechuudha. Kanaafuu nabiyyiin amma isinitti erge kun hawaan isin dhoysisan san mul'isuu, ammallee ka hedduu waan isin dhoysan san harkarra qabee irra isinii kutuu yaa. Gartee moo? Hin qaanyeessu, Rabbi nama hin qaanyeessu. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kanname, qad jaa'akum, dhugatti isinit dhufee jira. Rasuulunaa, ergamaan keenya, yubayyinu lakum, ka ifa isinii galchu, kasiiran, irra hedduu, mimmaa kuntum tukhfuuna, waan isin dhoysitan, min alkitaabi, kitaaba keessatti dhoysitan, Tooraat keessatti dhoysitan san kasan isinii mul'isu isinitti ergameeyaa. Sifa isaa, mallattoo isaa ka dhoysan san kasan mul'isu sanii isinit dhufeeyaa. Akkasumatti ammas waya'afu, kalakkisummaas, an kasiirin, hedduu waa isin dhoysitanii kalakkisu, akka isin hin qaanyeyneef, akka isin saaxil hin baafneef. Ee, nabiidhaan mee nama qaanyeessa, ee nama dindimachiisuuf dhufee maree. Bara amantiin Islaamaa tun akka laayitara sitti ibsitu. Bara amantiin Islaamaa gurbaa tokkoof intala takka waliin arkee, maal isaan akka wal kotaasuun arkee, dubaroo akkatti haasharaa a'aa, maal ni kotaasisee a'aa, shari'aan aasin jetti, ni kotaasisee a'aa, ni haasharee a'aa, maal lilmee fi jibrii wali seenu agartee hin agarre. Kijibde nama arrabsisee jettee gosa deedhan si garafti. Atuma kana maa nama arrabsisa jettee gosa deedhan si garafti. Laayitara irratti ibsitee, kibrita irra ibsitee, akkasii laaltee muka kuulaatii fi hin agarre. Qaruuraa kuulaa akka wali seentu agartee, laayitara itti ibsitee, birikeedhaan akkasii agartee hin agarre. Maal isaanii kurbaa seenuu arge gara fi suma kana us naamusa nama godhi. Amantii nama dindamachiisuu dhufte amantiin tun. Waa'ee kee waa lama dubbattee eebii tee taan sirraa cal jetti. Akkas diinni kan. Maqta maastaqsal kariimu qaxxu jee bara. Kijee bara. Hayyuun jee dubbii lamaa faanan dha'uu jee. Dubbii lamaa fuudhee hayyuun dubbii lamaa si jala deemee, akkanaas dalayde, akkanaas dalayde, sirratti lakkaa'u hayyuun. Balleessaa lama qabda siin jee, lameenuma kanaan sin mura. Ati immoo 22 qabda. Diidameen san wallaalee sitti hin fakkaatin. Ni beeka hayyichi. 22 qabdaami, lamumaan si qixaaxa. Diidameen akkasuma dhiisa jedhu. Mastaqsal kariimu qaxxu jedha. Hayyuun faanta namaan dha'uu yaa. Tanaas goote, tanaa, tanaa, kan si jedhan deemu. Balleessaa ta'e abbuma lama si himee taan immoo bira kuta jechuudha. Akkas diinni keenya akkasii bara. Diina keenyaa tokkos. Ilaala, amma waya'afuu ankas. Irra hedduu ka irra isinii kutu. Ka isin akka hin qaanyeeneef. Qad jaa'akum, wallaahi dhugumatti isin dhufee jira. Minallaahi, Rabbirra. Nuurun, ifaa isin dhufeeya. Yaa warra ahlal kitaaba. Ifaa haarawaan ammas. Ammallee ka dur amaanaa nyaatanii ka lammadaa kan nuuf hin carraame ammallee kun. Bar ajaa'ibaa bar laala. Laala ammallee qad jaa'akum. Rabbi waa dafee namarraa muratu immoo. Ummanni kun ummata dur ajeessaa dibeemi quraana kiyya. Abadan kana irraa hin agabsan jenneen ammallee carrama kanneen laala. Ammallee bar Muhammaditti amanaa jechuun bar carraa lammadaatiimi. Kasaanii ka gilliisan nyaatan amaanaa. Amma wulii isaanumatti hin kannu jee amaanaa isinitti hin kannu isin warra amaanaa nyaatu. Garuu amaanaa araba kanne. Araba jala deemaa jechuun ammas carra moo carra miti ammas. Hundeen carra ammas. Qad ja'akum dhugatti isinit dhufee jira. Minallaahi rabbi irraa nuurun ifaa isinit dhufeeya. Wa kitaabun mubiin ammallee kitaaba guddaa. Kitaaba guddaa honga hin qabne. Ilaa qiyaamaan dhaabbattu mu'ujizaan isaa addan dhaabbanne kanaa isinit dhufeeya. Itti beektan ni'maa itti wallaaltan immoo yaa obboleessa namni garii bara wadala shukaarin kufe jedhaniin amma jarri kun wadala shukaarin kufe. Kamitti gumee qacarraa sii kananii laala ammallee maal jedhan qad jaa'akum dhugotti isinit dhufee jira minallaahi rabbi irraa nuurun ifaa isinit dhufeeya ifa quraanni kun ifaadha beeka ifaa isinit dhufe wa kitaabun nuurun nuurun jechuun eenyu baan amma Muhammad baan Muhammad ifa moo ifaa miti ifaa isinit dhufe ifii wa kitaabun kitaaba mubiin guddaa Kitaaba hoonga hin qabne guddina isaa keessatti ilaa hanga qiyaamaan dhaabbattu mu'ujizaa laa ya'atiihi albaaxilu min beeyni yadayhi walaa min khalfi dharti duraa fi duubaan itti dhufuu hin dandeessu yaa Tawraatii fi Injiil hudduu duraan dhufee isa kuffisuu hin danda'u. Teknooloojiin hudduu duraan dhuftee boo kun zamanaa hojii deemu jee darbuu hin danda'u. Gartee immoo guddaa guddaa miti. Kanaa isinit dhufee yaa itti beektan yahdii bihillaahu rabbiin qur'aana kanaan ni qaceelcha man ittaba'a nama deeme qaceelcha ridwaanahu jaalala isaa jala deeme nama kana qur'aana kanaan qaceelcha rabbiin yahdii bihillaahu rabbiin qur'aana kanaan qaceelcha man ittaba'a nama deeme ridwaanahu jaalala isaa jala deeme ni qaceelcha. Karaa kam? Subula salaami. Karaa nagayaa qaceelcha. Haa quraana kana. Quraana kanaani karaa nagayaa qaceelcha. Karaa nagayaa. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam. Karaaleen nagaya, gandilleen nagaya moo nagaya miti? Karaaleen nagaya. Namni kitaaba kana qabatee karaa nagayaa deema. Gandilleen ganda kamitti deema? Ganda nagayaa deema daaru salaam. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam jedhama. Ganda nagayaa ganda bashitaa fi kureeraa fi godaansaa fi jiniin hin jenne daaru salaam jedhaniin. Karaan kunillee maal jedhanii ilaal? Karaan kitaabaa kun subulu salaam. Karaa nagayaa jechuudha. Idaan tokko sirra hin jiru. Quraana jala deemte. Namni waa si himatu hin jiru. Qur'aana dee atuu qur'aana miila lamaan deemu namni si himatu hin jiru. Gartee amma wayukhrijuhum isaan baasa rabbi qur'aana kanaan min azzulumaati dukkana shirkiitirraa isaan baasa ila nuuri gama ifa tawhidaa isaan baasa haya biiznihi hayyama isaatiin hayyama isaatiin. Wayahdiihim isaan qajeelcha ilaa siraaxin mustaqiim gama karaa diriiraadha jannatan nama geessu rabbiin nama geessu gama san isaan qajeelcha yaa rabbiin kitaaba kanaan jechuudha gartee ammallee carraa kanneef moo kanneef ammallee carraa moo carraa miti aalamni amma jiru kun warri dura amaanaa nyaate carraa ni qaban moo hin qaban akkas jechuu lafa kaayee rabbiin Ka duriif dhiisee ta dabarte galaanni haa fudhu jee haarawa carraa kanneen jechuudha. Laqad kafara allaziina qaalu wallaahi dhugumatti kafranii jiran. Asuma dhaabnu mee? Asuma dhaabnu. Subhaanaka Allahumma bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illallah.